يويا نغاف جالل اسني فاويني اكم جرتو كبجمتو تجالتمتو توردفتو تكوبي سفوسيرا كوبين سفوسيرا ملتي ميديا زناش اولاني في فانا برودكاستينج كوربوريت تلفزيون فانا ولينتون اسني في كوبيسن ام ايجلي جرا كوبي كلا دور سودان اسن ولين تورتي كان تاسيسو تكنيشانو تا استوديو مرولين ان مو اتاريكوتي نولين ترا غان كوبي كينيا غيارا ودي فنو دان جلقمنا دي فنو اسن رابرتو أكسمسيمو إتبوارتو إتبشننتو جنني سينيف قبلني أكيتيانوت اسم برانغينيا نولينفرا أوديفنو كينيا جلقباتين يانغ تشاينا كي سجرات إلمشي غنري دمي توربا وجين ماغالا غوانجو دا وچا أسوجرني إنتالو أموري كودا توكو أرغيتي إلمشيتيف هاد وراكاتاتو ياد هات كونيس ورّا انتلا برديمون المشيتيف اكهاد ورّا تاتو غافتشون مغالا جراتانيت فلتانيا كديمان غافتي ماتين موش ايو كاناس غافي غايلا كان هنفوداني كاناف يانغ المشي وجين يرو ورّي موش ايو من هنجرت موش ايو كان منابو تاني دوكس ماتين كونيس موش اي ساني برباداني وان ابانيف بوليسي تبيكسيسو برباچاكو يا جهان بود نمو تا اشي بوتان كان والين موش ايوان كون ارغمتي نمو ان اشي بوتانيس توان نوجل اول فامن هاد آفي المكانتيس يكا بوتين هماتن اتبانمي منمورتي تلياتشون يكا راواتان كاناف هدا وقالا ما في جيا توربان ادبا مانيرو مد ساوس چاينا مورنينج بوست وديفانو كينا تانون غرافيتي دياغنوستيك ابت اميركات ارغمودا guyya dalota hojjetota isa ka bajun bekam akuma kan warrakani guyya dalota hojjeta dabbat chato ku yerogo hojjetan kun guyya dalota sakin ka bajnef durse himata ato male dabbat chifed hojjeta isa kana male guyya dalota hojjeta kana qopi qopese hojjetan kunis arin keki fi kenna isaf qopai dise wajra ke sabahun dema gocha isan kan mufate hogganan hojjeta kana hojira isa namich kunis qopin ka baje guyya dalota af qopese kun nanasi sera akkan di paddo fi di besa munat ka sera jechun dabati chemana murtit himate man murtis dabanni kun wan fed isa hintane nami chakan ratrawati hojjetan kun di besa mutin akka inni rakatuf satilera kanafis dabatich miida mira hojjeta kan ragehef benya dollar akuma di bafurif kuma shantama akka kafalu itti murtis sera mad new york post odifano wan kanen kan kande site betelim bay sati kan sinif dies angedio mikali kopi wasafu seratifu dawada kandawo chajertan kopi safu serati harra kopi kenya kesati qapti dabalta sinif qabane dufner enis sona manni murti adati zinnun akit yalo sinif dies داوتو تكين كان داو تشاجرتن سغنتا سفو سيراتي اما مو استوديو كينيا بفهاران كنديسني مالف يوجتن هررا سغنتا كينيا كيستي قبطي حاراتو كوجل قبنيرا قبطي تشمو سونا مني مرتي ادا جدا مني مرتي ادا ديجل قبمني ترنيرو سكيستي غا اكبرنو تافتو دبلتاني سمو مني مرتي ادا كون مال مالو تشاجرو كان جدو سنا بيكسي سوداف ادا دودا سينا رتيتي يفچولان مرتيكن اذا كان بيكسيسوف قبطي حراجل قمن يجچول سونا مني مرتي ادا اركن جل قمنو مرتي مني مرتي ولا غليطا امنا مرتي ادا جل قبا مغالا دبسو غندا دووا توكو كنني هيمتمتون موبايلي غوستسا سامسونج تي تلما مانغره قرشي كوما توكوف دبشني باسو كنم نبرو charge nafata ujede charger irakawate charger irra durabadu satin himatamtu shakudan shetuna jala fudate jechun himanni garawajra policy ana sayonoletti darbe qoratama editurein boda raga markanesu wan dadabamef namni jala hatamisun immako kana manni murti ada nafa ilalu jechudan garamanu murti ada tidarbira manni murti ada dimiche ofitti fudate ilaludan warak awami cha shakamtu eddi qaqqabsi sem boda shakamtun guyya belamati diyachudan himanni irratti diyate kun akashe hin ilallanne fi akka mobile kana simfune ni dubatti
dimichi kakun mirkanaun dirqama wanteef kayyom manne murti aadas kanu wanteef ega dimfunete e kottu kakaddo jechun caccu fi kallacha darafi daku kasal okan cile cirrach daga kannen kana fakkatan yesuda akka kakattu nitasisu marrero kana shakkamtun kun inkakaddo mobailich anumatu fuude difa managoda jette difa magafatteetti manni murti aada kunisi mobaili ijata kana akka debistu taisani akka aadaattis rakko jiru hiikaniru maddi murti kana mana murti waligala oromiyaati qabti ti anu namo yade kesan kan sim brangenyu ta yadi bura wanun dumati galte kopi kenyati yade kesan akay ti anu tikinde site kan sim brangesu marke tasfati akkam jirtu daawwattoota saganta safu seera yade kesan kan nu fergitan nu timode business ni timna torban kanaf yade kesan kan nu fergitan Daraje jirata godina arsi anale muti yero sagantan safu sera jalqabe ka sen ordofa hubannon immota sera ratti qabus gabbifadde injira gudda galato manun jettani jirtu yade kesani fulfada abiyot sorumsa anamayya magala gindoti dimma daftara banki walini kanaratti yero baaye rakko gudda tu umama isinis kanobattani ofe ganno kenyaf akkata uttinu bachistani jirtu ulfaadanu jettani jirtu isinille wanu dawattani fudda galatoma barsisa elema aga magala bule horati qopestota safu sera qopin kesan bayemi awawanteef oso yero uttinuf dabaltani nu jettani jirtu kun garafu ladurati kanitti yanu taa yade kesani fulfaada bayu tamru godina shawakaba anamuloti safun sera dimota sera qofarati tiyefachudan torban torbanin nubarsi sajra qopestota hunda galati fachun barbadanu jettani jirtu ulfaada tasfu guddata magala amboti ani dawata kesan yero hundati sera jechun malakkate efi olantumma serri qabus isin rabaradde injira akkasuman ittifufanu jettani jirtu yade kesani f gudda galatoma Kenna Yasin Arsi Robeti Chale Guddata Magala Adamati Dirbe Getu Magala Jummati Sagantanuf Desitan Ittigamanne Irrabar Nejra Akkasuman Jumat Tufufa Waranun Jettanida Sagantan Safu Sirat Tufufa Dawadda Ubannuf Akkesi Niftawti Sina Kopefanne Zinnun Akkesi Anut Isim Brangisi ogisi seramo ibsa wallahi tilata dawada dawata ta saganta safu sera wanno jinjirtanif gudda singalate fanna amma sagantan kenya kumotti fufetijra senato kusinittimna senichi sena ubbotolera fi addikulaniti ubbotolera fi addikulanin bulti jarratani wagottan kudalamaf walinjirataniru jalalafi gammachun daiman lamas horataniru marretu halakan anjiracha jirani akkatasa gaftokko namni sambe kan tokko gara addikulani dufudan abba warrake malif malakalqe fatena ndebisu isaka dadden daddabe kuno wagga tokko gutera jarsummas dagawudide ato maljettawai malakakoti nan kafaltani jede gafata addikulanin baye rifatu malakamali natikenni tetta abba warrakosi utunam mariatin malakalike fatem beku maltani mulike fanna malitinu jechuf nam mariatin mo lakki lakki abba warrako akasingudu jette debi stif siru mamo atismo jadan sanaboda adde kulanini garabba warrashe demudan duguma ati malaka like fatetta abalura utunan eyamsisin utunam marisisin malgochuf mofude dubbin kun dugada jette gafattin abba warra adde kulani toleral lakki lakki ani malakalike fadden qabu enyu takasin jede hala aha siru mamo hinalta sobena njada namichukun sobeta udanda ani likefan jeda garu dubbicha kasmiti duganjiru botoleran malakalike fataniru garummo hada orratinimne malakichas malakagode hinimne isumatu beka jechu
kanafu haadha warraa fi abbaa warraa kana gidduutti tokko lamatu jedhanii wal dhabdeen kanaan dura isaan gidduu hin turre uumamutti ka'e. Maarree wal dhabdeen abbaa warraa fi haadha warraa kana gidduutti uumamuunsaa akkuma jirutti ta'e dabalataan namichi maallaqa liqeessi kun maallaqasaa haalatti argatu hin qabu jechuudha. Maaliif jennaan walii galanii hin liqeeffanne waan ta'eef. Seerroo maal jedha? Dhimmi kun gara seeraa yoo deemu bu'aansaa maal ta'uu danda'a kan jedhuuf ogeessa seeraa gaafachuun dirqama ta'a. Isaanirraa ibsa dhageenya. Nutis immoo irraa baranna. Wanti kun tarii nu mudateera ta'uu danda'a. Sichis nu mudachuu danda'a. Yoo nu mudate akkam goona? Seerri maal jedha? Qabeenya waliinii haadha warraa fi abbaa warraa gidduutti wanta raawwatuuf seerichi maal jedha? Isa jedhu irraa baranna. Hubannoo seeraarraa arganna. Ittiinis jireenya keenya gaggeeffannaa jechuudha. Gara ogeessa seeraatti sin dabarsina. Ashamaa akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagantaa safuu seeraa. Egaa akka amma sagantaa kanarraa yookiin immoo seenes zinnuun dhiyeessite kanarraa hubachuu dandeenyutti abbaa manaaf haati manaa egaa aaddee kulanii fi obbo Taleeraan gaa'elaan waggoota 12 waliin jiraachaa kan turanii fi gidduudhaan garuu obbo Taleeraan haajaa tokko bahuudhaaf yookiin immoo maallaqa nama biraarraa ollaa wayiirraa akka liqeeffatanitti seenaa kanarraa hubachuu dandeenya. Seenaa qabatamaa fi dhugaa ta'edha. Egaa yeroo maallaqa kana liqeeffatan haadha manaa isaaniitiin mari'ataniiru moo hin mari'annee han jedhu san yookiin beeksisaniiru moo hin beeksisnee han jedhu san seenaa kanarraa yoo dhageenyu egaa haati manaa boodarra kan dhaga'an liqeessaarraa kan dhaga'an ta'uusaa deebisaniis immoo abbaa manaa isaanii obbo Toleeraadhaan yoo gaafataniin dhimmi kun dhugaa ta'uu irra gahanii jiru jecha. Kanaaf gara seera maatii Oromiyaa yookiin immoo kan federaalaa sanitti deebinee dhimma kana yoo ilaallu abbaa manaa fi haati manaa yeroo gaa'elaan jiran yookiin immoo abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii yeroo jiraatan sanitti maallaqni isaan dhimma dhuunfaadhaaf yookiin immoo gaa'elicha san ittiin gaggeessuudhaaf yookiin haajaa wayii ittiin bahuudhaaf jedhanii haalli isaan ittiin liqeeffatan jiraachuu danda'a jechaadha. Akka qajeeltootti yookiin akka seera maatii Oromiyaatti abbaa manaa fi haati manaa yeroo maallaqa alaa liqeeffatan yookiin nama biraa alaa liqeeffatan yookiin waasii ta'anii fi kan biroodha akka seera maatii Oromiyaa keewwata 84 fi itti aananii jiraniin ibsutti egaa wal beeksisuun dirqama akka ta'e kaasuu danda'a jechaadha. Hin kaasa seerri maatii keenyaa jecha beeksisuu qaba. Abbaan manaa haadha manaa haati manaas abbaa manaa dhimmoota akkasiitiin wal qabatee liqiidhaan wal qabatee waasiidhaan wal qabatee gurgurtaadhaan wal qabatee kennaadhaan wal qabatee wanni isaan dhuunfaadhaan raawwatan sun wal beeksisuun gaariidha. Yoo wal hin beeksisne isaan gidduutti quuqaa fiduu danda'a jechaadha. Seenaa kulanii fi obbo Taleeraarraa hubachuu dandeenyu wal dhabdee uumuu danda'a waan ta'eef kanaaf jedhamee egaa seerri maatii Oromiyaas kan birootis egaa wal beeksisuun akka dirqamaatti taa'eera. Yoo wal hin beeksisne maal ta'uu danda'a jedhu sun seerichi asuma keessatti kaa'ee jira jechaadha. Egaa obbo Taleeraan dhimma maaliitiif akka isaan liqeeffatan hin beekamu. Kanaaf aaddee kulanii maal gochuu danda'u? Dhimma kana yoo baay'ate hanga ji'a ja'aatti dhimma kana yoo beekanitti jechaa yeroo beekanitti amma ji'a ja'aatti dhimma kana mana murtiitti geessanii abbaan manaa kiyya oduu ani hin beekin liqeeffatee jiraa jedhaniitu mana murtiitti dhiyeeffatanii waliigaltee liqeeffataa fi abbaa manaa isaanii gidduutti raawwatame kan diigsisuu haalli ittiin danda'an ni jira. Yoo akka malee immoo fagaate yookiin biyya alaa yookiin bakka biraa deemanii turanii waggaa lamaa booda yookiin hanga waggaa lamaatti dhimma kana gaafachuu danda'u. Waggaa lamaa boodaa fi ji'a jaha booda dhimma kana kaasuu hin danda'anii jechaadha. Aaddee kulanii jechaa. Gara abbaa mirgaa yookiin immoo namicha maallaqa liqeeffateetiin immoo yoo laallu mirgi inni iddoo kanatti qabuu danda'u maali hin jedhu san ni laallaa jechaadha. Mirgi inni iddoo kanatti qabuu danda'u egaa dhaqee maallaqa isaa dhabuu hin danda'u. Garuu immoo akkaataa kamiin mirga isaa argataa yookiin mirga isaa kabachiifataa yoo jennu aaddee kulaniin dhimma san beekanii callisanii ji'a jaha yookiin waggaa lama haala kamiinuu turanii jennaan mirga isaanii irra ciisaniiru jechaadha. Kanaaf inni liqeesse dhaqee mana murtiitti yookiin haala kamiinuu mirga isaa kabachiifate maallaqa isaa argachuu danda'a. Akkaataa kamiin argataa kan jedhu san gaafa laallu immoo egaa qabeenya dhuunfaa obbo Toleeraarraa egaa haati manaaf abbaa manaa yeroo jiraatan akkaataa seerri maatii Oromiyaa nu heeyyamu kanatti qabeenyi dhuunfaas jiraachuu danda'a. Qabeenyi waliinis kan isaan waliin horatan jiraachuu danda'a. Kun qabeenyi dhuunfaa haala addaatiin nama dhuunfaa saniitiin yookiin obbo Toleeraadhaan yookiin aaddee kulaniidhaan galmaa'ee jiraachuu danda'a jechaadha. Egaa idaan gama abbaa manaatiin yookiin immoo gama obbo Toleeraatiin dhiyaachuu danda'u odoo isaan hin beeksisiin dhufi sun
ubotolera dumatu qabeenya saani dunfa yo qabatani yecha qabeenya dunfa ubotolera qaban sanra kafala ma yecha yommo daban qabeenya walini sanit halinni tinchaw dandaw nijira yecha garabratin mo ga dimkun yoki mallek ubotoleran gaila fedani manajarra chufta udanda qallaba fta udanda yokin hajawon imma gaailati walqabatu fedani liqefatani yokin dirqamani liqefatani ruhota abba manafat mana halitti walin dirqamani yokin imo qabeenya sani dun farra yokin qabeenya walini sanira halisan tin kafalu dandaan serkenya hindirqisi sawantef ega namni obotolera da qabeenya kana liqese yokin mallaqa kana liqese bifa kaminu qabeenya sa dabu hindandau ega marsa durarat qabeenya dunfa botolera ra yo san qabatani yecha dimkunimmo dimma dunfa obotolerati walqabate kanjiru yote yecha garummo akkoli galat qabeenya gaailicha walqabatu yokin immo idansun kan dufe gaailicha tiksudaf yokin manager rechudafu dimma walo sanitif yota ate qabeenya walo abba manafaada mana yokin obotolera fi ade kulanira kan kafalamu ta'usa yo qabeenya walo sani san kafalu hindande yokin immo qabeenyi sani tiqqataate mallagni san liqefatan guddaada hota ade kulaninne qabeenya dunfa way yo qabata hal addatin qabeenya dunfa maqasani tin galmay hanjiru yo ta'elle isalle kafalu daf yokin immo qabeenya dunfa sani gurgurani kafalu daf man murti kan isan dirqisisu ta'u usa wajju dandeenya kanaf ga abba manafat mana walbeesisun dirqamasaniti yo walimbeesisne innim bendi sun hangaje ejat dimma kana man murti tigefachu danda yokin hala addati dimmo ega angaw galamat dimma kana man murti tigefate amman dagee reefum dagee reefum beekwantef dimmi kunnallallatu liqin kunnallallatu wede man murti tigefate waligalte san halittin haksifachu danda unijiraecha inni liqeses immo abba manafaada manatif gafanni liqesu hat manake ni beegti abba manake ni beekan jedusun beeksisu qabaecha waanu abba manaa qofti gafatef inni liqesusun haada manaf abba manaa ta'usa gaile qabaachu sa odo beeku qabeenya kana deebse liqesera taanan rakko da wanta efi ga namon liqesan abba manafaada manaa ta'usani yero beekanit jarilama walin dubbachu sani radiebe ani lahalu qabu cheggodu qabu kana ichun fedin jaralamani jiraachu waligalten jaralamani abba manafaada mana giddu jiraachu sa ubachisu qabu yokin beeku qabu wecha yo sanachi garu ga halisanti dakani qabenya kan abu dandaus ni jiraaycha qabenya dunfa kawalinira kan dunfa yadame ga fakkata kana tadeemamu dandau liqi kan debisu halitti ndadabamu jiraachu danda kanaf qaamne nilqeesu ofe gedno guddagochu qaba hanjedusan kaasu barbanna ega akawli galat yero malaqana malqeesinu yokin muliqeffannu dimmota kana giddugaleessa godachu qamna walbeesisu qamna walbeesutin alattimmo akkuma dimma kana beenneen qaama dimmilallatu yokin mana murtit beesisu qamna wali galteen kun akadigam gochu qamna hanjedusan kaasu barbanna galatoma gammadee jiraachuun anaaf miti seeqa hundarra kan caalus nagaa ta'uu beeka. Daawwattoonni keenya warri safuu seeraa har'as walaloodhaan deebi'ee dhufeera. Jaalallidhaa hiikaa, jaalallidhaa furaa, mii jaalalli maaliidha jettee dubbachuun dura. Jaalalli oduu miti fakkeessaa lafa gaba, mee keessi keenya kunii hangam jaalala qaba. Mee jaalalli maali kottaameetti yaanna, hangam walii keenyaaf wanta gaarii yaanna. Gaafa gaddaaf rakkoo yoo wal biran jirre, maalgoo nagaafa du'aa wayyaaf irratti cirree. Kanarra naaf hin tolle, naaf hin taane jiraatti, yoon du'e naaf hin boo'in, naaf hin gaddin jiraatti. Jiraatti na jaalladhu utuman qabu fayyaa, jaalalaaf marartiin kee utuman jiruu wayyaa. Kottaa utuu jirru gaarii waliif oollaa, du'aan ka'een argu isa gaafa boollaa. Umurii qabnutti waliif yaanna gaarii, wal bira dhaabbanna gaafa gaddaaf aarii. Utubaaf dagalee waliif taanee karra wal walitti siqnee rakkoo walii barra. Nutu waliif dhimma nutu waliin fiigaa jaalalli jiraannaan hunduu waliif dhiigaa. Waan hundaan gatamee kan cina kee jiru dagattee biran darbin obboleessa kee tiru. Jaalala keessa kee isa namaaf gaddu gaarii namaaf godhi ofiis akka gammaddu.
gungummi ollaa keeti isa siin jedhu firri hin ergisin gurra kee qabaadhu yaada sirri namaaf gaarii godhii hin facaasin jibba jaalallin jiraata baraaf jaarraa dhibba gurri kee dhaga'ee iji kee kan argu jaalala haa ta'u kan si keessaa margu jibba balleessina jaalalla jabaatu sanyiin keenya martuu jaalala qabaatu eeyyee gaafa sana hunduu waliin taane walii wajjin galla walii wajjin baane jaalala wal taane galma yaanne geenya afaanis wal fuune afaanis wal keenya malee jaalalli kee inni gaafa du'a homaa nan fayyadu naaf hin qabu bu'a jiraatti naaf yaadi jiraatti naaf dhimmi foon du'ee tortorus seenaan nyaatu rimmi umurii gabaabdu ishee lafa kanarraa gaarummaa namaaf godhi jibban eegin namarraa sin jaalladha jettee dubbachuu irra tarii jaalala hojiidhaan agarsiisuu barii dukkanni sin darba turus barii lafa guyyaa bor darbituuf wal jibbuunis fafa madaa gubaa qaba garaan keenya keessi mee jibbatti dhiisi jaalala jabeessi walii fo'uun dhibee jaalalli sirratee garuu arguu feena karaa kee sirratee haxxummaa fi jibba keessa keenyaa kaasi mee sanyii jaalalaa nu gidduu facaasi yoo waaqsin kadhadha oolmaan si gaafadha shoot kana dhageesse wareegan baafadha ilaa akka nuuf gootu abbaa yaada sirri akka waliif ho'ee akka waliif bo'ee waliif gaddu firri nuuf gochuu dandeessa kaabas ta'e kibbaa jaalala nuuf laadhu nurraa qabi jibbaa ollaan bitaaf mirgaa maatiis ta'e firri jaalala qabaatu jaalala isa sirri galatooma. Qophiin safuu seeraa keenyaarraa kana fakkaata ture waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna torban sagantaa biraan hangi walitti deebinutti torban nagaa torban gammachuu torban milkii akka isiniif ta'u isiniif hawwina nagaatti.